madaa qoorsina, jireenya jeeqamaa, madaa dhalootaa qoorsuuf barbaadamna. Inni afuraffaan soogiddi araaraaf barbaadama. Isa kana aadaa keessumaa saba keenyaa wajjin wal qabsiifnee gaafa ilaallu, egaan aadaan biyyaa biyyatti gargaridha. Garuu dur biyya keenyatti ammas jedheema yaada gaani ammallee achitti aktiivii miti waanan ta'eef gara naannoo Finfinneema kanan jiraadha waggaa 8-9 fixeera. Kanaaf aadaa fuudhaa fi heerumaa biyya sanaa dagadheera jechuu barbaadeen ta'us garuu hin hafa jedhee yaadu. Egaan gaafa dargaggeettii tokko fuudhu dur biyya keenyatti dargaggeessi dhaqee kan inni maatii mucaa ishee fuudheetti kan inni ittiin araaramu gaafa lixa jedhu gaafa araaraa gaafa dhaqu soogiddaan itti araarama. Aadaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Soogiddaantu maatii mucaatti araarama. Maatii mucaa ishee fuudheetti soogiddaan araarama. Wanti baay'een jira garuu soogiddi hafuu hin danda'u. Yeroo maxxinnummaa kootti yeroo man beeku erguman obbaree sirriitti bareesi nan arga waanan ta'eef. Waan baay'een hin godhama. Akkuma isin beektan egaa wantoonni baay'een ni godhamu. Wantoota godhaman hundumaa keessaa kan hafuu hin dandeenye soogiddadha. Soogidda isa yommuu soogidda tokko osoo hin taane maatiin mucaa sanaa yoo nama 50 ta'e firoonni see obbolaan see adaan see summi see nama 50 yoo ta'e soogidda 50 bitee dhaqee nama 50 soogidda tokko tokkoon itti araarama jilba isaanii irra kaa'e. Baay'ee barbaadamummaa guddaa qaba. Kan biraanii aadaa Oromoo keessatti yeroo daboosa jedhan yoo beektu ta'e daboo jechuun maatii kan waliif birmatanidha. Yeroo callaa sassaaban maasiirraa yeroo facaasan yeroo haammiisi daboo kana galgala walitti dacha'aniitu soogidda cabsu. Kunillee barbaadamummaa isaa mul'isa. Egaan karaa baay'eedha isin immoo na caalaa beekuu dandeessu barbaadamummaa isaa. Araaraaf barbaadama. Ishee kana ati araaraaf ni barbaachifta. Jireenyi kee yookiin manni kee jeeqamee ofii keetiiyyuu utuun badee utuun du'ee kan jettu taate taanaani soogiddummaatu si keessaa badee jechuudha. Soogiddummaan kee dhagaatti hin jijjiiramne ta'ee jennaan garuu maalidha? Kan kee miti ati kan namoota biraatiifuu hin barbaachista. Si barbaadu namoonni kan biraaniyyuu dhaloonni kan biraan si barbaadu. Yes, ni barbaadamta dhaloota kan biraatiifis. Kanaaf araaraaf nunni barbaachifna. Dhaloonni kun jireenyi nun amma sababi biyyi keenya jeeqamuuf beektu kiristaanummaatu dhagaa ta'e malee Itoophiyaan biyya waraanaa kan isheen taateef jaarsi araaraa kan inni dhabameefi soogiddummaa kiristaanotaatu dhagaa ta'e. Soogiddummaan gaafa badu araarsuu hin dandeenyu. Biyya wal lole kan araarsu kiristaanota yaabboloota kun. Gaa'ila namoota gaa'ila keessatti wal dhaban kiristaanotatu araarsa. Obboloota wal dhaban kan araarsan. Barbaadamoodha lafa hundumaatti nagaa buusna Kiristoos mootii nagaatti waan amanneef. Karaa sana gaanuuf laate Yesuus Kiristoosiin waan fayyineef nuun iddoo hundumaatti nagaa buusuudhaaf barbaadamna. Lafa hundumaatti nagaa buusuudhaaf. Biyya hundumaatti nagaa buusuudhaaf. Biyya keessatti ni barbaadamna. Mannootii namootaa keessatti ni barbaadamna. Iddoo hundumaatti ni barbaachifna. Maal gochuuf nagaa buusuudhaaf? Barbaadamoodha nuun. Ati barbaadamtuudha. Obboleessa nana barbaadamaadhaati. Yoo soogiddummaan kee dhagaa hin taane ta'e haalota har'aa hin ilaali. Guyyaan itti dhaloonni suuqa keessa si barbaadan hin dhufa. Har'a namoonni gatii guddaa baasan wantoota baay'eedhaan ukkaanfamanii mul'atan. Gaariin kan nama gammachiisu garuu mul'achuu dadhabuu isaanii miti haalota isaan dhosse miti. Soogiddummaatti jiraachuu isaaniiti. Sababni isaa sababatu qophaa kan isaan akka isaan barbaadaman godhan. Sababiin qophaa akkati barbaadamtu kan godhu garuu soogiddummaan kee dhagaan ta'in Waaqayyo sababa qopheesseetu mana dudduubaatti dhokatte haalati jala dhokatte jireenya si dhosse sana jalaa si waama si akkati barbaadamtu godha.
Amanamummaan kee, sogiddummaan kee haa eegamu. Dhagaatti hin geeddaramin. Ati nama taraa miti. Ati nama barbaadamtuudha. Waa'ee biyya keessa jirtuu dhiisi. Waa'ee jireenya keessa jirtuu dhiisi. Waa'ee wantoota darba si dhowwanii dhiisi. Waa'ee wantoota si hudhanii jiraniif firiidamii boqonnaa si dhowwanii dhiisi. Waaqayyo guyyaa tokko si akka ati barbaadamtu godha. Si barbaaduu dhufu. Si barbaaduu dhufu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ni barbaadamta. Waaqayyo sababa qopheessa. Sababa ittiin barbaadamtu. Ati nama waa'ee hin baafne miti. Wanti naasaa jiru kuni waa'ee kennaa ayyaanaa miti yaabboloota ko. Waa'ee barbaadamummaa kiristaanummaati. Wanti naasaa jiru waa'ee raajii ta'uu, waa'ee faarfattuu ta'uu, waa'ee lallabaa ta'uu miti. Waa'ee kiristaanummaa isa gadi jabeessaati. Eeggadhu sogiddummaa kee haalli yoo jabaate illee. Kanaaf kana amma kana barbaadama sogiddi ifatti dabarru. Ifa malee namni jiraachuu hin danda'u. Akkuma sila isiniif kaasee ture. Namni halkan keessa gaafa rakkatu bari hawwa. Sababiin isaa bariin ifadha. Halkan keessa namoonni yaaddaan ifa hawwu, ifa barbaadu, ifa dharra'u, ifa keessa nagaatu jira. Ifa keessa boqonnaatu jira. Ifa keessa nagaatu jira waan ta'eef ifti ni barbaadama. Ifti mallattoo nagaati. Ifa gaafa jedhu isin nagaa warra buusanidha. Isin warra nagaa qabanidha. Ifa gaafa jedhu Yesuus Kiristoos iddoo warratti dukkanaa'eedhattu achitti ibsituuf warra Waaqayyoo wallaaluun jireenya isaaniitti dukkana ta'e du'a bara baraa jara walirra jiraniif ifa dhanuun dhannee kan waa'ee ifaa kan itti lallabu nuyi, waa'ee ifaa kan itti himu nuyi. Ifa ati biyya jirtutti, ifa ati maatii keessa jiraattu keessatti, biyya keessa jiraattu keessatti nagaadha mallattoo nagaati ati. Mallattoo jeequmsaa miti nuuni ibsituu warra nagaa dhabanii nagaatu jira nu bira. Nagaan isiniif haa ta'u gooftaa Yesuus. Ati nama nagaati. Nagaan mallattoo ifaati. Ifa biyya lafaati. Biyya guutuuf akka ibsituuf Waaqayyo si kaa'e. Kan kee udhaamee yoo rakkachaa jirta ta'e dammaquutu sirra jira. Ayinoo kiristaanonni baay'een ifi isaanii dhaame sogiddummaan isaanii dhagaatee joonjaa jiru. Chaanaalii irra naanna'u, miidiyaa irra naanna'u, takka ashaboo bitu, takka zayitii bitu qabaachuu dandeessu isinis. An dhimma hin qabu. Garuu wangeela dhugaan isinitti lallaba. Wangeelli dhugaan maal jedha beektaa? Ati ifa siin jedha. Wangeelli dhugaan maal siin jedha beektaa? Ati soogiddaa siin jedha. Ashaboodhaa. Ashaboo ati isa namarraa bitattee, raajii irraa bitattee mana kaa'atte sana miti. Atumti mataan kee Kiristoositti amanuun ati ashaboodha. Ati barbaadamtuudha, ati barbaadamaadha. Waaqayyoo nama gati jabeessa si godheera si. Ati gatii guddaa baafta obboleessa nana. Ati gatii guddaa baafta obboleettii nana. Waaqayyoos kanaaf si kaa'e. Ifa biyya lafaati. Ifti inni lammaffaan birmadummaadha. Nagaadha. Ifa jechuun birmadummaadha. Inni sadaffaan ifti uumama hundumaaf barbaadamaadha. Ifa nama duwwaa miti kan barbaadu. Ifa biqiloonni mataan isaanii iyyuu hin barbaadu. Biqiloonni ifarraatu pirootiinii argatu waan ta'eef. Ifa bineeldonni hin barbaadu. Ifa bineensonni hin barbaadu. Ati iddoo hundumaatti barbaadamta. Biyya hundumaa keessatti barbaadamta. Haaleluuyaa. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Ati barbaadamummaan kee guddaadha. Hin barbaachifta. Waaqayyo kana siin jedhaadha. Waaqayyo kana sitti dubbataadha. Dubbii kanaan akka jireenya keenya geeddaramuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Hin kadhanna. Gooftaa keenya bara hadhaaf yeroo ulfaataa kana keessa yeroo namni hamma ga'u wallaale. Yeroo kiristaanonni hamma ga'an wallaalanii ifti hirkatti dhaamee sogiddummaan isaanii dhagaa ta'e olii gadi joonja'an kana keessa. Ati nama barbaadamtuudha, nama barbaadamuudha. Sababni isaa ati ifa sogiddas nuun jette. Maqaan kee haa eebbifamu. Ulfaadhu yaa Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos galateeffan. Gaarummaaf gochaa kee hundumaaf si haa galatu. Dubbii kanaan jireenya keenya geeddare. Obboleessaarraa yaa Waaqayyo kiyyoo keessa taa'ee naa dhume naa bade. Ankoo eewu furmaatti jedhu kanaaf. Atumti mataan kee furmaata ittiin jette. Obboleettii har'a yaa Waaqayyo maal amma yoomitti jette natti
itti ulfaatin atti cime jettu kanaaf yaa Waaqayyo har'a atimte ofiin keeyyuu furmaata ittiin jette galanni siif haa ta'u. Nu humtuu furmaata yaa Waaqayyo ulfaadhu maqaan kee haa eebbifamu. Dubbii kanaan jireenya keenya geeddari. Dubbiin kun jireenya keenya keessatti haa jabaatu. Humnoota hamaa humnoota seexunaa dubbii kanaan faallaa nu jiraachisu nurraa cabsi. Sa'aatii kana obboleessi obboleettiin rakkachaa dhiphachaa jirtu furmaata haa argattu. Furmaata haa argatu. Nagaan maqaa Yesuus Kiristoosiin lafa obboloonni koo kun jiranitti isaaniif haa ta'u irraa cabseera. Wantoota ulfaatoo namoota kana rakkisan irraa cabsi ati. Nagaan ayyaanni ulfinni humni nu wajjiniin haa ta'u. Yaa Waaqayyo kana waan gootuuf ulfaadhu. Sin gorsine sin kadhadhe jaalala kee haa ta'u. Maqaa jaallatamaa, maqaa Waaqayyo Ilmaa, maqaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluu, maqaa Waaqayyo Abbaa, sadan Waaqayyo tokkoon. Ameen. Waaqayyo sin wajjin.